kan baay'ee nama gaddisiisudha. Ati Ameerikaa irraa dhufne Itoophiyaa irraa dhufte baay'ina irraa gadi urfatti ani sin barbaadu sin jedhe jettee madaamin gannama ariitu sareenis kabajaa qabdi. Garuu biyya ormaa keessatti kabajaa dhabnee akka sareetitti ari'amu. Dhugaa baay'ee waan qalbii nama cabsudha. Viidiyoo kana dhaggeeffadhee qalbii kootu na cabe jechuudha. Baay'ee ani sin barbaadu baay'inarraa baay'ee mana koorraa yoo gaafa namaan jedhani baay'ee ulfaata jechuudha. Maaliif jennaani namni mana keessa jiraatu dhabee mana keessa bulu dhabee biyyaa ba'ee hin jiru. Garuu haa ta'uti baay'inarraa gaafa jedhan biyyoota ormaa keessatti wanti akkanaa kun akka tasaa yoo nama mudate keessattuu ijoollee haarawaa ta'an dhufanii kan omaan beekne gaafa narraa gadi ba'i jedhaniin eecha deemu. Ijoolleen haala kanaan isaan ba'i narraa gadi yoo jedhaniin shaanxaa ofii fudhatanii deemanii bakka deeman dhabanii karaa irratti kufan baay'eetu jira. Egaa nagaallee hin daganne ashamaa harka fuune kabajamtootaa fi daawwattoota hordoftoota keenya. Nageenyi koo kan jaalalaa fi kabajaa bakkaa fi lafa jirtan isiniif haa baay'atu. Anis obboleettiin keessan bakkaa fi lafa jirutti Waaqayyoof galannaa ga'u nagaa fayyaa kootidha. Isinis akka nagaa fayyaa taatan Waaqayyo irraa abdii guddaan qaba. Egaa OE samoona kana bu'ee jira. Waaqayyoon hunduma keenya nu haa dandeechisu. Garuu ana bira baay'ee o'a jechuudha. Isin bira hoolaatanii qorra. Innaa asumarraan gara viidiyoetti yoonaan sin dabarse jechuudha. Madaamin tuni obboleettii keenya kanaan maal jettiini ani sin barbaadu bakka wanta ati hojjettan hunduu natti hin tolle. Kanaafuu ba'inarraayi waan qabdu fudhadhu ba'inarraa ani sin barbaadu deeminarraa jettiin. Yeroo jettuun kana ishii bakka shaanxaa koo fudhadheen deema garuu echan deema jettee yeroo kadhattu sin beeku deemi jettiin. Seeraan biiroorraa nama fidatte taanan farramtee biiroorraa nama fuute taanan madaamin kamiyyuu taanan dirqama biiroo itti nama fiddisanitti nama deebisti malee narraa gadi ba'i yoo siniin jette ishii jettanii hin ba'ina. Yoo ijoollee ala hojjettan akka tasaa ta'e isaan waaqatti kan dawwalattan yoo ta'een alatti ijoolleen biiroodhaan dhuftani biiroodhaan biyya kana jirtanii mana sanii ba'inarraayi mana kooti ba'i deemi yoo sin jette madaamin kamiyyuu mana sanii baatee deemu hin murteessin. Sababiin isaa biyya ormaa keessatti bakki ati deemtus hin jiru jechuudha. Wanti ati beektus hin jiru jechuudha. Biyyi ormaa biyya ormaati. Eessa jettee biyya kam jettee deemta? Akkam jettee deemta? Akkam jettee deemtas biyya kam jettee deemtas? Kanaafuu ati ishiin narraa ba'i yoo jette ishii bilbila naa dawwalii biirootti naa dawwaliitii yookaasitu biiroo nageecha yookaas waaqni dhufee shifeeriin dhufee na fudhata malee ani biyya kana hin beeku karan itti garagaru hin beeku waan ta'eef eechan deema jechuudha. Isiniif galee maaliif jennaan biyyoota ormaa keessatti eecha beekanii eenyu beekanii akkam godhanii deemu. Baay'ee ulfaataa jechuudha bee. Dhugaa dubbachuudhaaf anamma dhugaa kontiraataan jira mana kana jechuudha. Erga mana kana dhufeeti gadi ba'ee hin beeku jechuudha. Bulookkii gara naatiin garas ba'e doonaan jedhan hin beeku jechuudha. Maaliif jennaani jireenyi koo mana kana keessa qofa malee ala ba'ee waan hin beeku hin qabu. Gizee takka isaa wajjinis yeroon ba'u makiinaa keessa waan ta'eef gamaa gamana laalee waan hin hubadhe hin qabu jechuudha. Osoo mana kanaa ba'ee dhugaan sin hin jedha hallayyaan na nyaataa nama nan beekne natti sabata malee bakka hin deemu hin qabu jechuudha. Akkuman ofii kiyyaaf akkana ta'e immoo obboloota keenya akkana ta'an kanas immoo akkuma kiyyaati jedhee yaaduun dirqama nama barbaachisa jechuudha. Eegalee dirqama nama barbaachisa. Biyya ormaa gaafa gadi baate dukkana sitti dukkanuutti afaan garagaraa afaan arabaa kan beeku jira kan beekni jira afaan arabaa kan asitti ani beekuu fi xiqqoo mana kana gadi baatee jechuu deemte kan beekan garagara jechuudha. Kanaaf obboloota koo gizee wanti akkanaa si mudate isin wanti gochuu qabdan of eeggannoo guddaa godhachuudha. Wanti fedhe haa galu of eeggannoo guddaa godhachuudha. Gola sanitti yoo teechanii kontiraata yoo taatan of eeggannoo godhachuudha jechuudha. Tasa jara yoo walitti bu'anii akka nullee bakka gara biyyaallee galuuf jechuudha. Fakkeenyaaf amma obboleettiin keenya takka maal taate jara biratti waggaa 4 hojjette jechuudha. Waggaa 4 hojjette waggaa 4 kana keessatti ishiin dabalattee hojjechuu karoora qabdi malee galuu karoora hin qabdu. Garuu saantiba ji'a takka of harkaan qabdu jechuudha. Maqaadhaa biyya arabaa jirti. Biyya arabaa teechi garuu birrii mindaa ji'a tokko of harkaan qabdu. Innaa tasa jaraa walitti buute. Yeroo jaraa walitti buutu kana maaltu uumame bayi mana keenya keessa bakka nu sin barbaannu deemi gali jedhaniini jechuudha.
Gizee kana mucayyoon ol laaltee gadi laaltee biyyarraa maallaqa hin qabdu lafaayi asii maallaqa hin qabdu la of harkaayi waan gootu wal laalte jechuudha. Inna gizee kana hurriin itti cillimaayi lafti itti cillimaayi guyyaan halkan itti fakkaate bakka waan na barbaada hunda na ajajaadhaan nan hojjedha hojjetachuun barbaada malee galuu hin barbaadu jetteen. Garagartee jara ishii miidhan jara akka mataa isheetii irratti fincaan kan caalu immoo gaafa akkasitti kadhattee too mana isaanii keessa hojjettu mataa isheetii irratti fincaa'u jechuudha. Isa simattee bakka nan danda'a jettee wanta hin danda'ama jedhamee yaadamne tokko nan danda'a jettee simattee fudhattee jechuudha. Inni galee fudhattee jechuudha waan sin garramu. Inna kana yoon siniin jedhu nuti of daganna baay'een keenya of daganna maallaqa biyyatti erguu akkaawuntii namaarratti erguudha malee tasa odoo wanti tokko narra ga'ee akkaman ta'a jennee yaannu jechuudha. Gaafa jarri akkanatti nu tuffatanii bayi mana keenya nuun jedhanii gara dhandhu wallaallee gara deemnu wallaallee kan jaanjofnu baay'eetu jira. Osoo yoo xiqqaate mindaa ji'a 3 ji'a 2 harkaa qabaanne birrii san harkatti qabannee ni gala. Biyaansi biyyallee jijjiirrannee deebi'uu yoo barbaanne maallaqni sun nu harka jira jechuudha. Inni galee kanaaf yeroo maallaqa erginu guutumaan guututti namni ji'a ji'aan maallaqa gara biyyaa erguu hin qabnu jechuudha. Yoo xiqqaate parsantaaliidhaan riyaala 100 yoo ta'e biratti hambisuun dirqama nama barbaachisa. Birriin gaafa wayiin nama fayyaddi. Gola madaamii keessatti miti biyya feete soo deemte maallaqni nama fayyaddi jechuudha. Kanaaf maallaqa farkaa duwwaa of godhanii biyyumatti qofa erganii asitti rakkoo keessa galanii booda rakkoon namarra ga'ee gaafa isaan akkanatti namatti dubbatan gara deemamu dhabamee boo'u irra jalqabuma of eeggannoodha jechuudha. Jarri na jaalatu isaan umaanatti hin dubbatanii ani isaan bira waggaa 2 darbeera dalagaa kiyya baratanii jiru anana baratanii jiru faamilii isaanii ta'een jira jettanii of hin dagatinaa jechuudha. Jarri akka bofa marga keechati. Amma nama yoo ta'an xiqqoo yoo turan nama biraasitti ta'u. Gaafa sani garuu ati bakka dhadhu si dhabdaa jechuudha. Wanti hundi si harkaa bada. Gizee wanti hundi si harkaa badu sanii waan gootu dhabdee akkaman ta'a maaltu na nyaata maaltu na liqimsa jettee boochee maraattaa jechuudha. Galee kanaafuu wanti kun odoo nama muudatiin wanti kun odoo namarra hin gahin jalqabuma of eeggannoo godhuudha jechuudha.